kana miici. Wash these clothes. Uffata kana miici. Wash these clothes. It is clean. Qulqulluudha. Uffanni suni qulqulluudha jechuun yoo barbaanne it is clean. Qulqulluudha. Have no dirty. Yookaan ammoo xurii hin qabu yookaan xuraa'aa miti yoo jechuun barbaanne have no dirty. Xurii hin qabu. Clean the room. Kutaa sana qulqulleessi. Clean the room. Kutaa sana qulqulleessi. Clean properly. Sirnaan qulqulleessi yookaan ammoo sirritti qulqulleessi. Clean properly. Sirnaan qulqulleessi. Do the dishes. Saanii dhiqi yookaan wash the dishes jechuu ni dandeenya jechuudha. Saanii waa itti nyaannu jechuudha. Saanii ruuzaa maal waan itti nyaannu kanaan dishes jennaan. Wash the dishes. Do the dishes. Listen to me. Na dhageeffadhu. Listen to me. Na dhageeffadhu. Stop talking. Dubbachuu dhiisi yookaan haasa'uu dhiisi. Stop talking. Dubbachuu dhiisi. Please help me. Maaloo na gargaari. Please help me. Maaloo na gargaari. Don't trouble me. Na hin rakkisin. Don't trouble me. Na hin rakkisin. Don't trouble me. Come on, speak out. Kottu dubbadhu. Come on, speak out. Kottu dubbadhu. Bring me this. Isa kana naa fidi yookaan isa kana naa kenni. Bring me this. Isa kana naa fidi. Bring me this. I am very emotional. Ani baay'ee miira keessa galeen jira. I am very emotional. Ani baay'ee miira keessa galeen jira. Pick that up. Isa kana lafaa kaasi. Pick that up. Ol kaasi. Isa kana lafaa kaasi. Pick that up. Do it fast. Daddafii hojjedhu. Yookaan ammoo saffisaan ariitiidhaan hojjedhu. Do it fast. Saffisaan hojjedhu. Don't tease me. Hin qoosin. Natti hin qoosin yoo jechuu barbaanne fakkeenyaaf don't tease me. Be strong. Jabaadhu. Be strong. Jabaadhu.